Jawar Muhammad Hacaaluun OMN sirbu dinnaani gartee Hacaaluu akka OMN irratti dhihaanne godhee akka maarreen taane godhee ajjecha Hacaaluu keeysaa Jawar harka qabaa. Meeta ajjecha Hacaaluutti deebina. Mee du'a Hacaaluurraa eenyu benefit eenyutu fayyadame? Jawar Muhammad immoo shayxaana tichaa fayyadamee jennee halaallu dursa. Bakki nuti yeroo hunda dubbiin itti nu jala garagaltu dubbii ajanduma ammaa kana laalla malee jalqaba quban qabnu jechuudha. Dubbii jalqaba irraa yoo aslaaluu baatte gatii si kafalchiifti jechuudha. Tokkoffaa gaafa sana ni bilziqinaa sirri quba qabna. Filmaata kana luus godhuu deemnaa akkam taanaa qaallicha kanaa mililik jaaree Oromoo keeysaa bahe marmeela udaanii keeysa jira ajaanamni biiroo isatti malu sigale mee akkam taanaa jeen namni rakkachuu ture jechuudha sigale rakkachuu ture jechuudha kana iddutti dhimmi Hacaaluu gabbahee jechuudha dhimmi Hacaaluu gabbaana waan dalagame takka takkaan isin ni beeytanii Jawar itti hidhame malee Hacaaluutti wanni fayyadamin jirtu Mucaan burtukaana fakkaatu biriida kana qilimtotichi ergineeti khalafee fakkaatu kana gannuu baasanii jechuudha. Wanni Jawar du'a Hacaaluurraa arka yoo jiraatte sigale itti rakkachuu itti gidiramuu qofaa jechuudha. Waan kana khatti dhimma ba'ee mootummaa biyya saniin bulchayyuu jechuudha. Akkamiin warroottan siyaasaa hidhee Filmaata duraan immoo dhujuun daga qoma dhiibee filmaanni dafee ammuma godhamu qaba jee kan duraan karoonaadha sigale kan duraan karoonaa filmaanni ta'uu filmaanni kamitti geggeeffamaa jee mootummaan dubbachuu ture ni yaadattan mootummaan dubbachuu ture abadan ammuma geggeeffamu malee filmaanni du'eetiin arkama jeeti shayxaantichi biiroo gaddabarse gaafa sangaanuti sirri keeysa beeyna dafnee hatattamaa yoomma geggeeffamuu baate luus goonee jirraa jeeti karoora gaddabarse karoora sawarri gartee hujii jijjiiree anuma fa'aa jechuudha sigale asirra dhaabbattee du'a Hacaaluu keeysaa eenyu harka qabu wanni hundinuu beeki yoo qorannaadhaan hin mirkanooyne gartee dubbachuun gaarii miti akkuma Jawarilleen wanni isaa waan deemaa jiru wanni jirtuuf jecha dubbachuun barbaadu akkuma inni jee bira kute an keeysa gabbu'ee akka isin abaluu ajjeese jettan sanitti ajjeesuu zoon hin tahin yaadaan kennachuu jira yaadaan du'a Hacaaluu kanarraa eenyutu fayyadame Hacaaluun duutti eenyu gammadee dhugatti deeggartoonni Jawar yoo laalle gaafas gartee rakkachuu cinqamuu booyuu hiriira bahuu sigale kanarra turtanii jechu warri gaafas gartee wanta Hacaaluutti geeraraa ture gartee waan kanarraa dhimma bahaa ture gartee warroota gartee mootummaa tanaa jechuudha. Ani dheengadda break news jee guyyaan isinii fide yoo yaadattan ta'e yaabboleeyyan kiyya. Yeroo hudduu shayxaantichaa jalaayi informationii naa dhufan. Waan inan dura sii dubbadde ittuma dhufta. Dheengadda break news jeetiin isinii fidee ture. Akkam jee isini yaadachiisa waa irraanfachu Jawarii fi Taayyeen eega Taayyeen iccitiisan gabbaasee gartee bilziqinnaan waan godhu waan shayxaantichi godhu hundaa'u eega Taayyeen gabbaasee booda Jawarii fi Taayyeen mooraa 4 kiiloo shayxaantichaa shoorar keeysaa jiranii shayxaantichi gartee olola guddaa banuuf deemaa Numaatu sadarkaa Taayyeen maraataadha ja'anii mana haakimaa geeysanii waraqaa mana haakimaa baasan mental health erganii doktaroota hunda qopheessanii jiranii jeetiin isinii moo isiniin sigale
isin ajandaan tokko giiru fe bakkarraa ka'e isin hin galu duraaniin isinii hime si gale wanni jaawar godhaa jiru wanni taayyeen godhaa jiru sabaa sablammii biyya sanii waliif fiddee jaawar kun dandeeytuma isaatu jabinuma isaatu beekaayi jeetiinis amma durallee isin haasa'e ture si gale kana warra jaawar deeggaru caalaa eenyu beeka dandeeytii jaawar warra jaawar mormuu beekaayi si gale warra jaawar mormuu beekaayi arra faarsee bulaan akkana godhatu kun wanni inni namaan ta'e jaawariin nama ta'e beeka nama namni tokko dhageeffanne sababa jaawarii wajji footoo ka'eef sababa jaawar biratti argameef sababa OMN keessatti argameef sababa jaawarii wajji socho'uu eegaleef qabsaawaa ta'e malee mee jara kana isatti beekan bar irra caalaa wanni duudes dhukkubsaani beeyta gowwaa falmuu caalaa wanni simiidhaan jirtu beekan nama faayidaa fi hin beeyne nama faayidaa sabaa hin beeyne nama gartee eessarraa ka'eetiin eessa jiraan beeyne bakkaan amma jiru kana maaliif hin dhufee jechuu nama hin beeyne falmuu caalaa wanni duudes kutaan jirtu jechuudha si gale hin jirtu jechuudha arra garaagarummaa memma gannaqaa fudhadhu nageessoo fudhadhu maal fudhadhu warroottan ammaa jaawar irratti olola oofaa jiran kana isaanii takkaa abbaa gadaa karrayyuuti gabbee dubbatu gartanii gaafa abbaa gadaa karrayyuu rashana isaanii dhimmaa caaluu dubbatu gartanii isaanii gartee dhumaatii oromoon dhumu jirtu tana dubbatu gartanii isaanii buqqaatii oromoon buqqa'u jirtu tana dubbatu gartanii isaanii gudeedamu oromoon keessi jirtu kana dubbatu gartanii barrakkina ummataa dubbachuun PP deeggaruu ABO deeggaruu paartii biroo deeggaruu sin barbaachisu baru humanity si barbaachisa si gale ani jala mureetiin isinitti hima wanni amma isin godhaa jirtan wallahi billahi abiyyin fayyaddu abiyyi gatii kafalchiifti malee dhugumaan isin hima hijibni isin oofaa jirtan dhugaa shawwaddanii gartee dhugaa jala dabarsuudhaaf waan waa'ee hacaaluu godhaa jirtan kun si gale wallahi billahi talla rabbiin si khadda abiyyi gatiitti kafala isin amma jaawar busheessinaa maarre busheessina jaawar ka busheessu hujiisaati kamiyeessu sujiisaati ummanni oromoo jaawar irraa amantii qaba boo jaawar irraa sigale warri jaawarii kophee dachaasuu ture arra nama taatee hoggii dubbatu way gize sigale ummanni oromoo bar jaawar bar oromoo biraaf forever Itoophiyaa biraa amantummaa qaba bar nama sirna jijjiiree garsiisee bar jaalattee jibbitee wajjidalaydee dhiifte ta wajjidalagu anarraa eegali hundinuu gahee teenya baachaa turre jechuudha sigale gahee teenya baachaa turre mee jaawar sababa maalii fi OMN naa wallisi hacaaluu nja OMN hacaaluu dura beekame hacaaluu caalaa dhageetii harkate hacaaluu caalaa qeeroo sossoosu jira maaliif kijibdansa mee dhugatti eenyuutu irra dhageetii qaba OMN moo hacaaluu maaliif kijibdan من هنا النجار نوان وهو ما أكم كجبدو تقول الدنيا قوتو سبا سبلميت OMN هاي OMN مرة دبميك ساتلايت الرابي وجالو ولا جالو تك يوتيوب الرخاصة نجرني جتشو ما كجبدن خداتنيتي او بجاور بران سرتين بيغا خداتنيتي اوغي OMN غرغارو في اوغي جاوري واغو خداني نوس يغو دجني فديتي نيانغونا مي مال دبيتي اوسو OMN دغيتين قباني اوسو OMN رومو بير فودتبن قبني اوسو OMN هجيتين جيراني ابو وان كنا اتي ولي سابيك مادا مي وان OMN خنا ولسي نابيسي سيني جان دوغا سيغل نجاني جتشو
OMN already addunyaa sochoosaa jira. Ifiifuu Hacaaluu fa'aatu dhufee entertainment nu godhaa. Wanna keenya nuu beeksisaa. Isaanii jechuun qaba malee OMN maal dhabeeti mee wallee naa baasi jaammee rabbisotaadhu. Yaa obboleessu hoggii waa oololta allubbuufiin bar. Wanni mana micha kana jalatti sheeyxaanticha kana jalatti hafe waa yaadaatii miti. Ololli kun hangam takka gatii qaba, hangam takka faayidaa qaba, hangam takka as deebi'ee gartee sheeyxaantichuma nuti jala yaanu kana rukutaa jaa adda baasaa hoggin isiniin jiru sigale. Namoota akka sheekaa butaa kana faa isin dhageeffata sigale. Kadubbii teessan bakka dhibbata akkatti hiiku sigale. Anamma gartee an akka keessan iswaan asirra wajji nyaannee fi wantiin alba'u sigale akka isin amma waan jaawarii wajji godhuu turtan waan jaawarii wajji amma waan hin bilziqinnaa wajji godhuu ture dhumatte an karoora hiyyarraan deema bilziqinnaan karoora sirra deemti jechuudha. Danda'u yaadaaniin injifadha dadhabu bilziqinnaan na injifatti kijiba hooshora eegaa Hacaaluun waggaa 5 takka ummata kana waa'ee Hacaaluu dubbatu ni gartanii. Arra ummata Oromoo iddoo burjaajii uumu Jaawar irratti ololo oofu wallaahi abadan itti milkooyta. Jaawar ammaas likkuma walitti himnee wajjiyaan. Jaawar ammaas wanni gaafasitti OMN arrafaa nama wallisuuf barbaada. Kan namni kudhan taa'ee ilaala. Maaliif daandii gadhiiseeti ifumaa daandii gadhiiseeti bilziqinnaa dhaadheessuu eegalee ifumaa if kuffisee jechuudha. Sigale dhuguma walitti himnaa. Daandii gallakkiseeti OMN gaafas laal namni kadhaan isa gargaara. Alagaa jala deemee gargaara. Cunqurfamtoonni guutuun sagalee teenya jee jala deemee gargaara. Sigale gaafa Oromoo farasti jee Jaawar lafaa ka'u kan takkitti miliyoona meeqa Oromoon lafa keeyse. Gaafa Hacaaluutu wallisee fi lafa keeysisee. Mee gaafa lafa keeysisee. Gaafa biyyatti miliyoona meeqa fudhatee miliyoona meeqaan abbootiin qabeenyaa OMN gargaaruu turte. Sigale OMN ka ajjeesu hujii isaati ka gargaarsisus hujii isaati. Sigale OMN saasanitti namu tokkotti naajamu. Arra kan silaa osoo Hacaaluun lubbuun jiraate biyyeen isarraa salphattu. Arra kan OMN'if aboo Dajaneen fan directorri OMN fan dhufanii yaa boga miidiyaan kun miidiyaa seenaa qabu.